تزيدي ترجعي بهذا البيت لا اقوم اقتلش يا وسخة يا قليله الادب يا. Awwa nama asii qufeessa maal taate mucayyoo? Maraatti hin fakkaattu dha. Nama uffata nagaa uffateeru. Mucayyoo! Mucaa! Mee akkana qabee abbaa. Wayyoo! Maal taate maal qabee? ليه انا اكلمك فهميني فهميني. ايه انت عادش ما تكلمي. Bilbila maan kaafne intala sun sa. Hello Kaamilaa. Ita. Too eessa jirta duraan eessa jiraan na beekta? Amma na hakimii wayii keessa jira keessumaa waliin dhufaara. Mana hakimii maal mana hakimiitii goote? Keessummaan jettu hoo maali? Keessumaa waliin dhufaa jira manaan bahee mana sisirreessi na eegi. Keessummaan ati jettu tun tamaali si keessummaa mayituu natti hin fidin hin barbaadu. Keessumaa yoo dhufte argita us jedhu dubbiin ittiin guddisanii manuma sirreessee manaan bahiniiti. Amma dhufaa jirra duubatti deebi'uun hin danda'amu. Maal kun keessummaa keessummaa jechaa oolu keessummaa jedhamu isaa fedha. Keessummaa yeroo hin fidin jedhanii hin dhaga'u akka nama mana keessaa fi waa dalagee itti kennu. Maal mataati sila? Ani maal beekani kama kufteettu karaa irratti riicha biyya tokko waliin karaa irraa argee karaa irraa fuudhee Maal taate nama ta'e? karaa irraa fuudhee mana hakimii geessee dhufaara waa isiin taate hin beeku. Karaa akkamiitirra? Karaa asfaaltii makiinaa irra deemu kana irratti kuftee karaa irra jirti. Wayi makiina wayii dha'e? Ani makiinaa dha'ee fooqii irra gad darbanii xaayiraa irraa gad darbanii samii irra gad dhuftee lafaa ol baatee ani hin beeku ani achuma arge. Akkamitti waan hin argine waan hin beekne kuftee galtaa? Abbichi harkaa kuftee barbaadee sitti na jalaa hatte sitti akkana godha yoo sin jedhe hoo? Eega lafaa kaaste booda eessaa dhuftee maa gaafatu dhabdereeti? Akkamitti gaafa hin dubbattu, hin haasoftu, hin sochootu, ijaan banattu, ani uma siin taatee hin beeku. Hakimiititti maa sin jedha silaa dhibeen isii waan taate sitti hin himne. Jarrillee mana hakimiitti illee waan takka illee naan hin jenne kiniinii maaf gulukoosii marfee kanneen waraananii way dadhabdee jirti sa'a 24 booda dubbachuu ni dandeessi galiin naan jedhanii jennaan maan dhufeeni bakka itti gatu dhabee karaa irra gatuu irraa manuma keenya wayya kaa. Kan eeggatte silaa ilmoo namaa. Xiqqoo ala isaan fattan silaa waan namni biraa lafa gate fuutee akka galtu. Kamitti ilmoo namaa karaa irra gatee biraa galaan bineensa wayii taate bineensaa yoo karaa irra yoo akka malee argan fuudhanii karaa irraa kaasan. Osoo amma balaa wayiitu nutti dhuftee hoo maal maal asii gooti akkamitti akkana gootanii eessaa fiddanii baasaan nu jedhanii nama isa fidhan nu naqanii. Dhaqanii kaa nuti ilma namaati mana hidhaa keessatti shaamaa taanee baqnee hafnuti bahuu dandeenya rabbi irraa arganna. Ati yoo hidhamuu feetan hidhamuu fedhu kaa yoo kanaa biraa fayyisu taate nama meeqantamii kan dhibamu jira san hin fayyistu. Isa fuudhee fidee jedhiitii na himi yoo sun. Xiqqoomallee ati maa yaadne xiqqooma akka namaa yaaddu ati san intalti tun amma ilma namaati sanyii namaati karaa irra kuftee irra waa rakkattee akkana hafte malee waa rakkattee karaa irra akkana kufte malee jaalatteeti miti. Ati amma jaalattee osoo fayyaa qabdu karaa irra hin hafta yookaan nama dha'ee hambise yookaan jinni dha'ee karaa irra hambise wama rakkattee karaa irra kufte malee jaalatteeti miti. Yoo rabbi isii fayyisee of beektee hogguu jette gara mana isii galuu mana gara mana isii deebi'uu hin hafu. Karaa tasfiddeen beekii mana isiitti galti. Beekumsi kee kun immoo osoo deemtus deemtuu qilee si naquu deema. Akkana bareeddu tan intala bareeddu tan fuudhee karaa irra gatee yoo bira dhufe garaa nama nyaata. Bareeddu bareeddu jette ati micattii tana fayyistee akkasumatti hambisuuf hin taane ati duraanuu bareedina isiitu si dhibe malee dhibeen isii dhibamtee karaa irratti kuftu si dhibne. Tole eega mana haakimii geessite ilma namaa jettee kararraa kaastee mana yaalaa akka geessitu taate achuma maaddi isinii manatti natti fiddare eega ka gargaartu taate maallaqumaan gargaarte achitti siree qabdee fi siree san irratti hin kafallaa irraa achitti ciistee maan dhufin manni kee mana yaalatti mana siree ciisichaa kan mana yaalaa keessa ciisanii kati fiddee dhufte an bakka dhibamaa ciibsu qaba mana yaalatti miti dhibamaa ciibsitu fidde. Ataa mataa na hiraarsini mee na dhiisi. Waangoo. Ka darbe darbeemi. Ka dhufu yaadi. Mucayyoo tana mee amma kaasiiti uffata irraa qayyari. Waa nyaata kenniifi. Bishaan wayii afaanii qabi waayuu nyaachuu hin dandeettu. Qaama kanallee irraa dhiqi ajrii rabbii kanarraa argatta. Kenniifati. Qaama irraa dhiqi. Inni gurra. Waan sarara tajaajilti inni wal irraa. Qaama irraa dhiqaa saafattooti. Tole erga didde saamunaa fi bishaan oowwisii naa fidi. Akka itti irraa dhiqamuu beeku. Hin dhiqi. Akkas taanaan anuu dhiqaanis. Dura dhiqi siin jennaan maa didde? Yoo ka diddu taate dhugaa jiru na himi nan sobiin anuu irraa dhiqa. Rakkatanii deemna dhiqa. Amma dheessaa rafuuf fiddee siree xiyyarra raffiste. Gadi naa buusee siree xiyyarra raftee nama barbaadde haa ciistu. Edaanumaatu isiin mootummaan albaafte siree naa dheessite kaamelaa lafa raffisuu dhufte. Atiin kun nama jirti qarootummaa sirra dabarte immoo kanatti. Tana dhibamtuu mee amma maal irraa argadhaa algaa irra ciibsisa. Kana miskiina mee lafamaa raffisnaan haga wayyattu guyyaa lamaa sadiin takka algamarraa rafte isinuu muka lafa rafne wayya. Guyyaa lamaa sadii jette guyyaa lama sadii maa ka alga irra haa raftu taate gabbayee algaa biraa bitiif ka algaa kee irra rafti guyyaa lama sadii. Haa lafallee raftu, haa algaa irrallee raftu, haa balbala kanallee raftu. Mee amma uffanni ka lafatti kuftee awwaara keessaa kaasin akkasi irraa ajaa. Amma deemi mee uffata irraa qayyari qaama isii irraa miici. Salaam alaikum. Dhuftee sayyoo. Alaikum salaam. Nagamaan. Kan nagaa seenaa. Akkamitti fayyee? Mucayyoo uumaan jettu. Uumaan. Uumaan jettu ammaa gaa mana yaalaatii dhufnee inni xiqqoo wayyatte. Garuu waan takka illee hin sosochootu beektaa? Hin dhageenyellee. Waan takka hin dhageenye amma mucayyoo. Waa'ee duudaa isaati. Ani waan sin ture. Tasa isin waa dubbattillee dhageenye. Akkama ijallee hin banattu waan kana taatee nafsa keessa jiraa malee. Akkasii inni amma mucayyoon uffata irraa fayyadu jedhee biraa ba'uuf deemaa irraa bakka wayii dhaqee deebaa. Eessa baatare? Akkana gabbayee dhufa bakka ajaa'iba. Hojii waan baranne. Akkasi bayee deema. Dhaqee deemuuf deema. Hojii yaran. Laala wajjin deema. Ati mi'as mutuun xiqqoo an bar nama dhibamaa kana bira taa'u naga xiqqoo nama cannaquun beektaa. Hin kaatullee kaa maal godha bira tallee taa'ee. Mi'as mataa. Akka dubbisneen qorannellee. Namni biraa kana irra wanni itti dhiisee deemullee hin jiru. Isiin illee mucayyoo ati bira taa'ee nama intalaa irra nama dhiiraa wayya. Dafii dafii kan. Dafee deema ati as mataa. Homaa dubbattillee jettani. Waan takka Wayillee nyaattu. Maal nyaattu abbaa? Garaa nyaatti. Itti sila bareedduu turte. Dhuguma garaa nama nyaatti. Akka jedhu Sa'ido. Misishoon tun dhukkubaa beektaa asirra ciifte. Manni keenya illee hin agartaa kun manni keenya xiqqishuudha agartii tana beekta. Nuti bakkuma isii ciibsinuu illee bakka ofii ciifnu illee hin qabnu beekta. Manni kee bal'aadhami. Osoo achi bira ciibsitee mucoo tana fayyifattee mucoon tun hin bareeddi. Silaa fayyifattee yeroo isii fayyite booda jaartii godhatta. Jaartii wattaa. Ee mucoon akka malee bareeddi. Mucoon haala bareeddi. Booda eegan fayyisee jedhe booda na iddoo. Ati fidde fayyiftee moo? Fayyuu ta'u tole isin biratti haa fayyituti gaafa isin tole fayyitee kaate dubbisnaati. Amma mucatiin gosa tamii biyya tamii afaan kam beeyti afaan Oromoo beeyti moo afaan kamiin kan uumameen beeyti moo biyya tamii isiitu addaan hin beenuti. Akkam jedhee manaan gara duraa iyyuu wanni isin bira finnee fi jaarsa keetiin isin bira dhala jiraati jaarsin teeni jirti. Ani wanda laatteedha adda kiyya manatti hin galuti manatti hin galullee akkamitti wayii isillee booda rifattee achumaan hafti jedheetii yaade amma isin bira wayya jenneeti ana bira addatti galfadhee akkamitti fayyadamte. Amma ati yoo si taate nuti beektaa manni kunillee waa xiqqoodha bakka ofii ciifnee isii ciibsinu waan hin qabneef osoo yoo si taate manni kee ulaala amma fasa taa'ami. Achi geessitee bakka manni siree keetiin jiraami mana tokko si ciistee tokkollee rafuu illee hin dandeette yoo isii fayyifatte booda immoo afaan keetillee haasoftu kasanii suuta wal hin barsiifatta yookaan yoo rabbi godheeti afaan hedduu beektaa hin haadhati afaan ati beeksan keessaa tokko yoo dandeette. Tole amma mucattii yana dhukkuba amma isillee hin dubbattu olillee hin jettu. Booda qaama eenyurraa dhiqa amma as bar wanni si fideef as jaarsi wanni isii as fideef jaarsi kan kee wanni isii as fideef ati kunoo dubartiin bira jira wanda laateedha yoo akka isaa mana fincaanii seenuu feete eenyu wajji seenaa yoo qaama dhiqachuu feete eenyu Kasanii qaama dhiqaa anarratti dhiisi asaan eenyu bira fi jirtaami. huccuu keessaa eenyurraa jijjiiraa kana kanaafi. Yoo haqi isiitti kooyyooftu guutuun irratti dhiisi. Isin maan mana kanaa baanaan mana kee keessatti waan fedhe godhu yoo naan jettu waan fedhe qaama irraa dhiqa uffata keessaa irraa jijjiira saa isii mana fincaanii bahuuti fayyooftee if beeytu. Namni kun beeytaa mee akkanatti ilaalan uffanni isii uffattellee uffata nagayaati. Akkuma tasaa waa xiqqoo lollee taatu waan buusataniitu maal akkana taate malee namuma akka keenyaa nagayaati yeroo akkanatti ilaalu. Michoon immoo hunda dhaabbatas qabdi. Yeroo isin xiqqishuma yoo ta'e dhageette. Hin fudhatta. Haguma isheen akkasiin xiqqoo of dhaggeettu kalaa kanuma bira siyaasa jettu achi booda fudhatta jaartii godhatte. Maa rakkoo qaba ati jaartii hin qabdu ati nama kophaa jiraatu tokko si wajjin ati afaan hedduu waan beektuuf afaan shanii ja'a ol beekte miti san keessaa isiin afaan tokko yoo ka beektu taate walii galtan akka feetanii. Dhiisi dhiisi dhiisi. Callisee jaartillee hin godhadhu isillee hin jettuti amma ati yaada keetiif galatoomi. Jaartillee taatu lallaaleetu waan booda fuudha. Ammaaf muddama ittiin qabu. Suutuma fuudha. Dulloomullee. Maal kun carraadha bar kun hiree Dulloomullee gaariidha. dullatti akka itti jaan dhabu tole. Bishaan tokko akka ilaala qaama irraa dhiqa jee bara bishaan wayii darra kaa'ee itti yaadi beekta itti waan hundaafuu Qaama bara. irraa dhiquufi. Kun jechuun yoo kas rabbiin si fayyisaa ta'e carraa gaariidha. Rabbaa fayyisu. Mucayyoo akkana bareeddu tana. Eessumarra samiirraa rabbi gad darbe. Agarraan dubbattu. Naasoftu. Mucatti. Bareeddu.